bishaan dhugee aannan kennee daa'imni dhiiraa dubartiin isaan nu guddata. Kanaaf Oromoon waaqa yeroo kadhaan isaa dhaga'amu gabbisayyoo roobee biyya gabbisee jedha. Roobni misooma hunda qabatee dhufaa jechuudhaati. Egaa irreeffannee booddee gabbisayyoo jedhama. Namni naannoo jiru hundumtuu wal faana jechuu hin danda'a. Malkaa kana dhufee waaqa galateeffadhaa jechuusaati. Amma eebbaaf mana hangafaatiin waama Oromoon hangafa umurii atuun ta'in gosa hangafa. Gosa Booranaa yoo asirraatti mul'atu. Yoo jiru ta'ee galma jira jedhama malee hin jiru hin jedhamu Booran. Booranni kibbaa dhiyaatu. Galma jira. Goji. Galma jira. Sikkoo manda yookaan baarentu dhiyaatu. Ilma baarentu dubara baarentu dhalootaan Arsii Harar Baale kan taatan keessaa hin qabu. Asirraa jettanii dhiyaachuu dandeessu. Galma jiru. Mirga Oromooti. Arsichi hin jiru. Galma jiru. Tuulama araddaan kan tuulamaati. Tuulama dura eebbisaa. Tuulamni dhiyaatu. Booranaati. Booranni bahe. Namni kun biyya Faransaayii dhufee afaan Ingilizii malee afaan Faransaayii irra danda'a. Aadaadhuma kan arguu dhufee gosaan Boorana garuu. Booran argameera. Baale Arsii. Tuulama. Tuulamni yoo tokko yoo dabalame illee hin ta'a. Tuulam. Macha. Isinumtuu jirtu maal? Dubartii keessaa illee tokko dhiyaachuu danda'a. Macha keessaa tokko. Galma jira kan jiru. Akka seeraatti booratu afaan saaqaa inni waa tokko lammiilee afaan kan beeku fedhaaf Inna kamu jindo shi sagale maal inni Ingilizii nage padu abban nage padu Please louder please louder Inno Faransaay irraa masarraa Booranuma ta'e jechuudha.
Efrem. Efrem akkam. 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 Nagong. Eessa jirta? Ani Finfinnee. Ya. Booddee wal barbaanna. Xumurree booddee wal. Akka reeffacha kana dhuftanii Oromoon reessa in kabajama. Xinnaan isiniif haa guddatu. Kan daraare kan facaasan haa margu. Dubbatanii dhugaa ta'u. Dukkanniif haa ta'u. Waaqayyo Rabbi gurraachi tokkichummaa keenya haa jabeessu. Guddina keenya haa mul'isu. Mul'adha. Akka dhuftanii reessa kana irratti mul'attan waggaa waggaan. Mul'adha. Waaqayyo mul'inaaf guddina isiniif haa laatu. Fayyaa ta'a. Kana irratti Waaqayyo kana caalaa beeka. Rabbi gurraachi isin haa eebbisu. Eebbifama. Horaa bula. Namuuf galcha. Hayyee waaqa uumamaa. Waaqa sagaltama garbaa salgan booranaa leemmoo garaa taliilaa qulqulluu garaa garbaa nagaan bullee nagaan nu oolchi irraa gora nu oolchi goggora nu oolchi dhiiraa dubaraa nu qaroomsi ilma qaroome nuu kenni bara qaroomte nuu kenni biyya keenya irratti abbaa biyyaa nu godhi kan inni miidhu nurraa qabi baraara darasee kana ga'ii nu soori simbira soori beela nurraa qabi hamaa nurraa qabi kan biyyaa biyyatti nuu galchi kan hidhame nuu hiiki rakkate rakkoo baasi hidhamaa keenya nuu hiiki waaqni rooba haa kennu malkaan bishaan haa kennu lafti marga haa kennu saani dhugee dheedee aannan haa kennu deessuun haa of galchu mucaa harmatti baattee hammattee haa guddifattu mucaa wal faana nuu guddisi yaa waaqa xinnaa keenya nuu guddisi xinnaa keenya nuu bulchi ani kanan beeka kanaaf yaa waaqsitu beeka kanaaf immoo itti guuti amma gabbisayyoo jennaan jalaa qabdu hunduu bakka jirtanitti haa irreeffannu irreeffannee